Yaanee hoo? Waan ofii. Eenyuun irra jaalatta jara lamaan keessa? Amma waliin nu buusuu dhufe mucattiidhaan hin jedhin ati. Maal gootaa waliin nu buufta yoo rabbi adii mucattiin. Filadhu jara lamaan keessa eenyuun irra jaalatta? Lamaan isaaniitiyyuu. La sobde sobde. Dhugaa. La ka rabbi sitti argu himi. Isa dhugaa moo? Isa sirriitti jaalladhu. Ee. Haara kadhaan sareetii jedhi ati homa qalbiin si yaadde jedhi. Gumaa rakkoo hin qabu. Jedhi Waan ati garaa homa kee qalbiin keessa si hin yaadde. xarafatu. Akka rakkinna ta'e haatinuu ilmoo ofii dhalte qixa hin jaalattu tokko hin jaalatti tokko giddu galeessa jaalatti jedhi rakkoo hin qabu sareetii. Dhugaa dubbachuuf maakiin jaalladha. Hin sobu. Haadha faaxee hin jibbita. Guyyaa meeqa argite haadha faaxee koomentii jalatti? No, ani ishee jibbee hin jibbu osoo hin taane ni jaaladha ishees. Ana guyyaa meeqa argite koomentii jalatti? Ayisis baay'een si kabaja. Koomentii jalatti guyyaa meeqa argite? Sitti dhaanu dhugaa rabbi si dhiisa waaqayyo si haa dhiisu. Dhugaa ani nama nan rabsu. La koomentii koomentii kee waan arge screenshot godhadhee kaadhe. Dhugaa No, rabbi no, si hin dhiisa arg- hin waaqayyo si haa argitu dhiisu. koomentii koo osoo barbaadde iyyuu hin argattu. Nde faaxeen faaxeen Dubaay bar koomentii jalatti arrabaan nama woxaluun tokkoffaadha. Hin beekna bar. No, Number nama one hin arrabsu. addunyaa irratti bar isin koomentii jalatti nama woxaluun tokkoffaa jirtanii bar. No. Namni biraa arrabsuu danda'a garuu nama arrabsu hin jaalladhu. Maqama kee kan hawwii maqana. Dhugaa ishee Dhugaa. rabbii nama arrabsee hin beeku. ani. Ishi bakka. Jaalallee qabda? Hmm? Jaalallee qabda? Doktar. Jaalallee Fagoo rabbi qabdaa? biyyaa si baase silaa Itoophiyaan maqaa kan keetiin hiyyoomti. Maa akkana waa kadhatte? No, karaa miti xiyyaaqee no interview godhaarra miidiyaadha mi. Ee limmana አይደለም by the way. Jaalallee hin qabu. Okay. እሺ በቃ maqaan kee dhugaa eenyuun? Inni kan dhugaa Addis. Addis Alam. Alamiyyee toora toora toora. Samoonni nu sadiinuu Dubaayin dhufanna ishii wal agarra suuraa hojii kana. Ashi nagaan kottaa. Baay'ee si jaallanna nuti garuu ati waan si beekne seetamu si jaallanna nu sadiinuu dhugaa rabbi. Lakka namuyyuu hin jibbu nama kamuyyuu namummaa isaatiin hin jaaladha. Yoo jechuun isa namummaa sanii miti intala biyya keenyati Oromoodha. በጣም ነው የምንወድሽ። Ani faati gurraatti akkanaa waan taateef gisee erga obboleetti biyyi tokko natti fakkaata isa jaalala jennaan kara biraatti akka qalbii sin banne እህትነት ነው በቃ እህቴ ነሽ love you. Isa kaan hin beekan jaartii qaba. እሺ አመሰግናለሁ። እኔም በጣም ነው የምወዳችሁ። Maariif kanaan garuu haadha faaxee caalte. Jettiin Haati faaxee maariif hin beektu. Ni beekti ma nama okkolti naasofti be. Isi maal rakkoo qaba diina isii amatu ofirraa beeynaan afaan Amaariffaatiin akkasuma gahaadha. እኮ አንቺ እኮ የኔ ከፋይ ነሽ እኮ የኔ ውድ የኔ ደመላሽ። Doktar amma akkamii adabbii haadha faaxee maal gootu? Adabame bar. Shamarran hin arrabsine. Adabee bar adabee bar shamarran isaa shamarran mana kiyyaa dabbaa malee firan qabda ganzaban qabdan jedheetiin warra duraan giiftii isaa kennaa ture salaatu biraa littee jennaan raggate. Anuu ijoollee akkam jaaladhu arrabse wallaahi. Hiriyoota irratti dhiyaata. Ay. እሺ በቃ ተበዳ ከራስን jalatti hin cufu. Eshi. እሺ Namni gurraachi araadaa bara na wajjin hin yaalan. Yeroo gaarii. Eshi. እሺ Yaalatti wayii halkan eessaa footte. Na ergattee kaatee rifattee bar. Hin bareeddi garuu. Allah. Masha Allah. Dubartiin gurraattiin fungaan tun hin mi'oofti. Yeroo warri qammasee arge. Dhiifama maki. Haadha faaxee wajjin waan jirru ta'e. Yaa Rabbi Yoo yaa jechuun haati faaxee Rabbi kun yaa Rabbi kiyya dhiiruma natti fakkaata. Bara Oromoo argine wajjin haasofna na haati faaxee. Eshi manuu dubbii fixxe kaa. Eshi manuu dubbii fixxe kaa. Ee deemte bar. Akkam jirtu? Nagaa. Eesuma Jirtu nagaa. Inshallah waan asuma mahakamaa kana dhattee nu kasasaartu see midheen gadda gaafa akkasiin nu kasaftu doktora irratti. Dhugaa rabbi kun horeef gizeetti ergattu. Haadha faatee. Kasanii sodaatee bar gizee adachii ergattee jette dhaqxeeti. Feemasa malee hin fidin jedhanii si didan reef gizeetti amma ergattu. Ammuma kana waa'ee kiyaasaa turre amma amma gizee sanatti ergatte kan. Maal jaan feema sagalee fidin jaan isa? Hikmaan ergataa jirti afuriin taphanna irraa qabnaa irraa qabnu jennaan feemasa gurguddaa jiraate malee hin qabinii naan jette lamaan jiraatu amma kunoo dhagaan hordoftoonni jaallee biyyallee. Yaa asliin jaani dhiisi yaa boollee. Amma jiran amma sekendii Amma haati faatee illee osoo jettee haa fakkaatu makiin hiriyyaa teeti ni jetti. Hin jettu. Hikmaa dhugaa rabbi lamaanuu jedhan na aman. Jara lamaan Maal asli? Amma hikmaan ergataa jirti. Hikmaa asirratti ergatte bor erganne. Hin qabin sin jaani asli dhugaa. No dhagahi dhagahi. Xiqqoo dura natti ergatte bor erganne. Sagaleen kiyya jiru family ammoo. Amma xiqqishoo ni dhagahama hedduun dhagahama sagaleen kee maakii. Eshi Ergattee ati amma ati xiqqoo hikmaan dura natti itti ergatte bor erganne hikmaa. Ee aslitti ergadde. Eke hikmaan ergataa jirti afuriin taphannaa qabuu jennaan hin qabinii naan jedha. Asli yoo sana eenyu waliin jira gisee itti ergatte. Kophaa jedhamu namaa wajji jira. Garaan hin danda'u amma laa maakiin faan akkan jenne niin beeka waan ofiillee hin jettu guyyaa san haqa himee harkite asli. Hin jaani. Koomentii ilaali koomentii dhaqa barreessaa itti hima. Nama wayii Itti hima. Warra diidanuu dhaqa ingi Guutii jira beeksisa jedhaan. sagalee kee. Maal ta'e sagaleen keessa silkii bar chaarjira godhee chaarjira. Ee amma ni dhagahama kunoo amma hedduu dhagahama. Family. Koomentii ilaali koomentii koomentii ilaali. Dubbisuun beektu. Ani sanga kiyyatti feemasa barreessaa jaanii moo hin jennu. Dafaa barreessaa. Koomentii ilaali deemaa itti hima. Itti hima deema. No hin jenne hin jenne. Barookeen hin jenne. Inde hin jenne jaa jiran ka asli. Way doktor hin jenne jaa si salphisi salphisi. Jirri namaa kibaadha faata takka takka laali ta bira asii dhaqa asii dhaqa jaraa miti. Warri asii dhaqa ijoolleen Ambar kiyya warra dhaqa. koomentii kana wanni ani isaan jaaladhu maali beektaa? Warra koomentii kana takka waan takka bichaarraa jaaladha warra koomentii kana. Mana kan kee jalallee jiraatan gizee ati moo'atamteetiin lakki hagana moo'atame jettu waa hagas moo'atamte siin jedhan. Haqa himan. Warri koomentii haqa himuudha bara. Yaa. Si deeggaraa Jaa jiran amma jiranii bakka. miti jiban. Nagaya qabdaati. Nagayaan qaba asli koo akkam ati nagayaa qaaliin nama Fayyaa. mangisti Jirta. jira kun alhamdulillah. Naga jira. Amma geema isin nu hojii taphatte nu nyaattu jettaniiti mee taphadhaa mee ni ilaallaa ree. Taphadhu lolaa lolatti ishee godhe. Yalla. Ayyee. Hin qaxxaana. Ishii. Ishii ni qaxxaana asli. Jara kana dhukkee irraa haasna. Dhuggutii gara kiyyan aantu ati. Egaa gara keetiin jira bara akkaawuntii kun ammas family hin qabu haa ta'u. No gara kiyyan jirtu gara aslii jirta. Balleessa. Anaaf hikmaan gara. Balleessaa anaa fi aslii taphataa ree. Cancel godha cancel godha. Cancel godha. Hundi keessan tappii godhaa family ishii. Hundi Okay, keessan. Tap tap godha family jirtu. Tap. Share. Linkii naa godhaa mee dafa. Har'a feema sana godhaa dafa. Akkaawuntii yeroo duraatiif live seenne mee wanni jedhama. Tap. Share. Ay kun akkaawuntii biraati. Eh, guys follow godha. Akkaawuntii soddaatiin seentanii. Yaa akkaawuntii inni nu live ittiin seenu kana just viidiyoo itti post godha. Oseetuma seeneen. Kan fiqirii keetiti. Yaa my love. Family maa Family. taappii goone yalla. Kan lolaa kiyyaati jeegaa. Maakii. Lolaa miti inni lolaa miti. Fiqiriidha. Fiqiranyaa fiqiranyaa Family taappii godhaa taappii godhaa taappii godhaa. Baandii onnee Linkii tap tap har'a anaa fi aslii moosisuu qabdan. Himaaf malee guys lubbuu jedhaati.